Sinigale poolisiin qabee bakka itti seenteen beekamu. Tokkotu dalagaadhaa dhuftu qabamtee ilmoon sii karaa taftee isiin bakka itti hidhamtee dhabame. Bakka nama hidhaa jiranuyyuu beekamaan jiru. Engadda asiin illee sanitti himeera. Sinigale biyya kanatti haala hamaa ta'eera. Waraqaa namaa kennuudhaaf siqaayii fatanaa keessa tartanii harkattan. Engadda gammachuu akkan guyyaa dhaladheettan gammade. Engadda gaafa koodii sana waraqaa sana naa kennan. Sinigale maaliif gaafan dhufee asitti na gargaara Oromoo an bakka deemuuf hin deemaa siniin jedhu sana Sinigale waan torbeetti naa dhumatu se'een ture. Waan torbeetti jaartiin Mubaarak fixattee anis nin fixadhee yaadee ture. Garuu immoo hin dandeenye fixuu. Maaliif kan koof kan sii adda. Sinigale maaliif adda ta'ee isiin achumaan cufattee achumaan deemte. Ani waggaa 4 guutuu cufadheetan dhokadheetiin jiraataa ture. Sinigale sodaataatiin jiraataa ture biyya kana. Waggaa 4 guutuu biyya kana gizeen jiraadhu waraqaan qabu. Sinigale waraqaa malee immoo jiraachuun namatti ulfaata. Ana intala dhalaati. Sinigale ani intala dhalaati. Waa hedduun na barbaachisaa. Heerumuu barbaadaa. Dhaluun barbaadaa. Dhalaan umriin siini sokkaa. Sinigale takkiin namni gizee galuu biyya gizee galuu dhugaan siniin jedha. Namni gizee biyya galuu haadha qabaadhee namni torbee takka malee si danda'u hin jiru biyyatti. Okay? Haadha keetu beela keetii wajjin rakkoo keetii wajjin qoshaashaa keetii wajjin haadha keetu si danda'a. Maallaqan qabu. Sinigale akka feemasitti feemasummaa kootti hin fayyadamne. Dalagadhee of harkaan qabu. Ilmoota kan qabu ilmootti hin tasnaanna. Takkiin haadhatti hin tasnaanna. Sinigale namni gizee galu waa hunda dhabduudha. Garuu anaa olii anaa gadi anaa olii. Namni hedduun anaa olii jira jedheetiin obsa. Sinigale yoo rakkoo koo baasee dubbadhe engadda waan isin nin gala jedhee tureef soba naan jettu hedheetanii malee addama mataa kootti rakkoo hedduu qabu. Sinigale ani gaafa biyya galtanuu ani dubartiidha umriin kiyya ni sokka. Dhaluun barbaada. Hiriyyaan koo heerumtee bakka qabdi. Hiriyyaan koo Kanaadaa deemtee dalagattee jiraatti. Ameerikaa deemtee dalagattee jiraatti. Hiriyyaan koo Kaayiroo keessatti heerumtee jiruu bareedaa jiraatti. Ani jiruu gadadoon jiraadha. Guyyaa takka gammadee hin beeku. Gubbaan kiyyaa haa koflu. Sinigale akka namaatti takka gammadee hin beeku. Yoo namni koo nin gala gizee immoo jedhee yaadu dukkanatti hin gala. Achi namni taaziyaa namatti dhufa. Sinigale gizeen ani ilaalamee rakkoo koo sirriitti hima. Na dhaggeeffadhaa dhaga'uu barbaaddaniimi. Yoon ka'ee na gargaaraa siniin jedhe ni keejii diinaan jettan. Kanaafuu maaliin godharee nama tokko kadhadhee takkeetti naamuraatti ebeluudha. Hanga kana yoo wacii na dandeesse hanga biyyaa yoon gale biyya kiyyatti yoon rakkadhees yoon beelees yoon du'es qabrii haadha kiyyaa cinaatti qabarama. Sinigale waa hedduu nama na barbaachisu. Nama keessi koo miidhameen. Sinigale ani wanni kana karoorfadhee ka'ee fi waggaa 11 biyya kana keessatti Sinigale gaheen jira. Gizeen waggaa kana hunda jiraadhu hin dalagne kana hunda naan jechuu dandeessan sirriitti hima. Atuu haati koo lubbuun jirtu ana mas'uuliyaan haadha kooti. Obboleessi koo Andireejiidha biyya namaatti. Andireejii barataa Jarmanitti. Ana malee namni isii gargaaru jiru. Haati koo dhukkubsattuudha. Dhukkubsachuu si hin beeku. Sukkaara dhukkubsattiitti hin beeka. Kaansarii waggaa 10 dhukkubsattee natti himuu diddee maaliif? Akkan isiidhaaf jechan obboleessa kiyyaaf isiidhaaf jecha jiraachuudhaaf jechanaan Sinigale barumsa dhabee mahayyimii ta'ee hafe. Maaliif isii jijjiiruudhaaf isii fayyisuudhaaf jedheetan akkasitti hafee Sinigale gizeen as dhufee warqii isii qabsiistee na ergite biyya kana. Gizeen dhufuu san akka namaatti takkaa huccuu gaarii fadhee hin beeku akka namaatti isiin gargaaraa. Sinigale saarbisiisaa taatu nan ijaareef. Isiin garuu sana dhiistee du'uu sii waan beektuuf maallaqa walitti qabdi. Huccuu gaarii uffadhee hojjedheen huccuu gaarii uffattu haati koo. Sinigale mana ijaaree fi saarbisiisaa taatu sana kireessitee mana abbaasii keessa jiraatti. Maallaqa koo tuquu dhiisa. Sinigale garuu sana hunda gizee ta'u ergan dubbadhe sirriitti dubbadha. Gizee sana ta'u nin galaatti hin beeka malee akka Kanaadaa hawween beeku Ameerikaa hawween beeku dalagadhee naadha kootti galaa yaade. Imimmaan boo'icha
qoricha ergina onne diimtuudha erganatti cufaa tiktookiin koo gizeen akkas jedhee isiin bakka ana akkasii jettee dhaam sanatti dhaammachuu eegalte. Amaanaa obboleessa kee ati duraanuu jabduudhaan jette. Sirrii galee ijoollummaa kootii kaasee hanga umrii kana aara galfadhee hin beeku. Sirrii galee dhugaan isinii jedha. Takkaa boohuu dhiisee hin beeku. Maaliif fatanaadhaaf guyyaa takka naa dabarsa rabbiin jedheen abdiin muradhu rabbirraa. Sirrii galee atuun akkas jedhu haati koo ana mana ijaaree fi baatii lamallee baatii takkallee saarbisicha keessaa duudhaan kireessitee dhukkubsattee kuftee lafa kuftee ummaa tiyyaa wajjin akka hiriyyaatti telegiraamii kana keessa ummaan kiyya guuttee jirti. Sagaleenis guyyuu haasofna guyyaa takkana jalaa badde kaatee gisee baddu maartaa ta'edha giseen qaxaqqatu hatiyaatti ni minaa jettisiin hospitaala galteetti. Hospitaala gisee galtu birrii ilmoon koo bor dhufti yoo bor dhufte isii fayyada jettee walitti qabdeen mana haakimii geessaniin. Sini galee ti fayyadamtee hin beektu. Achiin naa dawwalanii birriin dhumatee jira akkas maal taate haati kee dhukkubsatteetti. Dhukkubni sii maali? Dhukkuba biraati. Mubaarak musammaanii jira. Anaa dalagaa aara galfadhu naan jette. Isiin edaa du'uufi dalagaa aara galfadhuun dalagii nama baatii takka mana taa'e naan jette. Anis bakka aniin dadhabee sini galee waggaa meeqa guutuun hin dalagaa bakka aaran galfadheedheen baatii tokko mana jira. Naa bilbilama gizera Mubaarak. Mubeen nama jiru. Mubee haati kooni dhukkubsatti birriin barbaadan jedheen. Bakka ani karadhaa'een qawsiin ta'e miila duwwaa Kaayiroo keessatti hin fiigiyan. Mubaarak 20 Itoophiyaa ergee gahuu didee kaansariidha. Dhukkubni sii maali kaansariidha? Hara haati koo kaansariin qabdu hara waggaa 10 qoricha fudhatti. Rabbiin natti fide jedheetan danda'e kana sini galee danda'ee atuun jiraadhu. Isin dhukkubsattee yaa atuman danda'ee jiraadhu bakka nan deema. Haati koo akka namaatti namni dhukkubsachiisee ol godheeti miti. Obboleettiin isii biyyee nyaadhu ilmoon keessa yaa dhukkubsachiisu jettee mana yaalaa keessatti haadha koo ammanaa caqaa. Haati koo guyyaa tokko waan gaarii addunyaatiin mana hakimaa keessatti na jalaa duute sini galee dhukkuba baay'ee dhoksadhee deema. Obbolaa koottillee kana jedhee himadhee hin beekwaan. Adaadaan koo hedduun jibbaan ammaan giseen dawwalee sagalee ol qabdee isiin dandeessu haati koo abdii kee jaachoo deemee waraabee ni ture. Deem ilmaan kee dhufanii si haa dhukkubsachiisan feetu nyaadhu feetuu dhiisi jettee ammanaa calxiin komantii banaa fi komantii sini haa banamu waan takka onnee diimtuu malee wanni natti hin barreessina. Kazaan haadha kootiin homaa hin jenne ani dhagayeetiin sananiin deema jedhee Mubaarak musammaa jaartii Mubaarak akka obboleettii akka haadhaatti hin laalan. Jaartii Mubaarak hedduun jaalladhaan. Hedduu takka kazaan maraadhee qullaa fiigee nama sigaaraa barbaadee sigaaraa tuutee maraadhee sammuu koo na didee jechuudha. Na barbaadanii jarri Mubaarak na arganii sini garee gizee duutu. Taaziyaana teessisee Mubaarak musammaa mana isaatti Samiiraan akkasitti na teessisanii hundi namni narraa hafee jiru taaziyaana teessisanii haati koo gisee duutu achii booda mana qabu deemee dalagachuu hin danda'u sammuu koo dalagu huccuun koo mana aslii ta'a mana Mubaarak ta'a mana hunda mana dhiyyaamamiin hin dandeema mana namaa isaanii dhiqeetiin manuma Oromooti isaanii dhiqeet nyaachuudhaaf jecha jiraachuu buluuf jecha. ሰራተኛ ምን ለማጀ አቤት እንጅራታ ዱሬ ካይሮ ከዘን ፈቱ ታያት እሺ ታውራት ሀዱበቱ ኦፍ ኬሳ ሀባስቱ ኢሞጂ ቦይቻ ወሮኒ ጎተን ኢሲኒን ብሎካ ከዛን ስሪጋሌ አኒ ጊዜ ሀቲክ የዱቴ ጋቱ ደለጋን ደምሲ ዱና ወጅግሬ ወልበራ ሲዱና ንቤቲ ሲጪናን ጅራ ደለጌቴ መልከ ደለጋ ደሜ ደለገቹ እንደጠበ አረኮና ዱረዱፍቲ ዱኩበይሲን አከቲ ዱኩብሰቴ ጉያ ደቃከነ ኦልጎዴኒ ስሪጋሌ አቱሪ ዱኩብሰቺሲን ነጀራ ዱቴ ሱንሱነ ያጅዛ ዱበሱነ ያጅሱ ቦደ ከደ በቃ ደለጋ ዲሲ አዲስ ጊዜ መናበው mana Mubaarak indaka mana hundannaka ijoollee Kaayiroo wajjin gisee wallalu ati mana namaatiin baatu wanni naan jedha
argitee piliis naa dawwaleetti achii boodaan sirii galee mana namaa ganda namaa keessaatu hin jiraadhu silkiin koon agarsiisu sirii galee akkasitti silkii kiyya qabadhe aduun jedhu isiin birrii na ergitee silkii bitadhe maallaqa isiin na ergitee shiitaa fi diriyaa nagaduun eegalee siiduunaan ragaadha jaartiin mubaarak ragaadha sirii galee gizeen nagade eeganii achi mana naa kireeffatanii hundi dhufee dabalamee jiru amma tiktookii yoo dhiisan achii booda kun jarri sooree dhufanii dabalaman achii booda obbolaa gaariin horadhe mana gaarii takka doolaabii keessa fuuchuu kiyya kee wanneen beeku sinii gadee asirraa waan hin argadhu akka namaatti waan gaarii bitadheen balleessuan lafti haadha keetii akkana ijaari giseenaan jedhanu masuuliyaadha nama waan asirraa argadhu kiraa manaa gabbaleetiin achitti biyyatti erga sinii gadee akka namaattiin nama argaa attaallalee waa funaanuu hin danda'u. Rakkoo baay'ee keessan tare gizeen taa'ee ilaalu yeroo hunda obbolaa harka kootii ilaaluun yoon asirraan shaqqalanne daffaree deemee obbolaa kootiin yoon akkana naa godhaan jedhe jarrinuu ijarraa arganiin naa beekanii naa godhan sini galee sana hundarra kunoo jarri sooreenis urjiinis jiru nama takkatti himne meeshaa koo gurguree sini galee meeshaa koo ka'ee gurguree waa hunda godhee achii booda itti hime. Maaliif jijjiiramuun qaba jijjiiramee bakka takka gahuun qaba jedheetan ol ka'ee Oromoo na gargaara jechuullee hin feene yaasoo fi gurreetu doolaarii 100 taatu si fayyaddi geema taphadhu jennaanan geema sana taphadhe sini galee gizeen taphadhu guutuun keessan na bira dhaabbanne namoota namarraa dhufanitu na gargaaran sini galee achii booda ergan gargaaramee booda waraqaa koo kana fudhachuudhaaf siqaayin arge maallaqa sillaa kennitani sini galee karaa deemuu jira karaa manaa jira sini galee sana atuun godhadhu na jalaa ture isin kijibee yookiis isin hirkaa nyaachuudhaafi miti sini galee isin hirkaa maallaqa fudhadhee nyaachuufi miti garuu waani keessa ture kana hunda sana hunda keessa taree dhukkuma sana hunda keessa taa'ee sinii galee har'a ani as dhaabbadhee deemuu gootu rabbiin hin galateeffadha sinitti dhima rabbii kiyyan galateeffadha nama hundaa wajjin wal nyaadha maaliif ani ofii wajjin namni ofii wajjin nagaan taane nama hundaa wajjin wal nyaadha ijoollee kaa'eera wajjin wal nyaadha waan nannaqni keessa naqameetiin ijoollee wajjin wal lalaa oolee bulaa waa hedduun ta'e waa hedduu sini galee kanaafuu ijoollee biyya arabaa akkan isin jaalladhutti sini galee akkanaan isin kabajutti namni tokko mootaa isin hin qabu nama biraatiif walitti buustanii nama gargaartan isin irraa maal eegeen ture guyyaa dura gisee dura garee oomtanii na gargaartu jedheen isin yaadee ture wallaa isa rabbiin na argu akka haadhaatti akka abbaatti ufeetiin isinii wajjin kooflee taphadha sini galee isin garuu ani waan akkas naan goone ammas ta'u namni nama giddisiisus hin jiru sini galee baqa waani keessa tare isintuu beekaa na dhiisaa nan tuqina waan xiqqishoon nagaa waan xiqqishoon nagaa kanaafu ammas har'as booris nan tuqina ani sirin tuqu naman tuqu nan tuqina ani nan galchuwan waa'ee kiyyaa nama haasa'u nan dakkanu sini galee namoonni takka immoo ni jirtan namni gisee bisootii dhaabar beekaati bar nama jiruu isaatti gammachuu hin qabnetu akkasiniin jennaan dhuftanii akkasinaan jettanii goomantiidhaan sini galee kanaafuu na dhiisaa ani kana baqa rakkoon koo sini galee waraqaa irratti rakkoon koo baqa rakkoo hedduun narra uumame rakkoo sana immoo dabarfadheen jira alhamdulillahi rabbil alamin amma immoo ani galuudha sini galee bakka amma mugammaa yoo naqee tikkeettiinis jabaatee jira naan jennaani tikkeettiinis laalaa jirra birrii 20 ture birrii 28 sini galee habuu naan jedhanii tikkeettiin yoo bu'ee yoo buunis immoo anuman deema akkas jechuudha sini galee Galatomi waan haasoo itti
Erhedun nama khabohu warga bohichu kunu duga dubbachudhaaf namni keenya waan hedduu waliin jaa akka waan bohicha matiyaan amala godhattee ture immoo bohichaaf isiin baagdoo osoo hin baaddanne daftee bohuu akka dandeessutti nama yaadun ture ammoo keessa namaa qabee qorabbi yeroo namaatis qabee qorabbi imimmaan waan itti addee takka maallaqaan bittee fittu miti imimmaanichi laalaa garaa dhukkubbii lapheetu imimmaan akka buuftisu godha wali beekamaadha. Jalqaba irraan godhumaatti waan isin taate hunda dhageessan fakkaatoora sana jirtanis reefullee dura bu'aa turte jidduudhaan dhufne immoo boo'icha dhaabdee gara lamaatti illee kadeebine immoo dhugaa isii boochisu boru qabna kajoochi deebitan nutti himte dhageenya. Ta'eef amma namni beekus kan beeknes waan takkitti qofaa jira yoo dandeessan akkuma isin isin dhaammatti lafaa keelumatti hin bu'u nan tuqina hajaa'u mata qabachuun gaarii lammaffaa dandeessan du'aa godhaa fi sinagalee sadaffaa dandeessan gargaaraa. Afraffaa immoo yoo dadhabdan ni isin tuqinaatti isin bu'inaa waan takkaaf isin godhinaa caljaatti dhiisaa. Karaa gabaabaan kana. Ta'eef fatee ammaan tana yoom gara biyyaa galtanii amma guyyaan gala keetii waan sababa hedduu amma himte kanaaf rakkooleen hedduu waan jiruu fi guyyaan gala keetii ammallee mirkanoo inni isaa. Amma yaa murachuun danda'u maaliif tikkeettinis waan qaala'ee jiruuf bakka kaffalantu jira biyya kana waan biyya kana tureef si galee waan kaffalu jira waan sana immoo kaffaluudhaa fi nama maallaqa naa ergu jira immijoofnee fi bornaa erginaan deemeetiin iftaan kaffalee bakka kalaas tikkeetta ofirraan mura. Okay, Fatia, waan takkitti qofa sin jeen gabaabsa warra mana kasii rullee naa dubbatu ani waan takkaan sin jaa ati fe'amasa dhugaadha fe'amasa nama gadhee raasa ture namni hedduulleen si beekaa giftararraa fe'amasotarraa inoo namni hedduu wajjin kun akka wal beektu hin beeka keessattuu ijoollee kaayiroo kasii jiran warra akkaas leefu mubaarak fa'aa wajjin faamiliidha. Lafarattis miidaarattis waliin jiraattee jirta. Rakkoo adamee tuttilee kan eegu quba qabaatanii. Okay, waan takkaan sin jedha. Ila Oromooni ni sirbaa fi mormaan dhoofadhaa walitti hin dhuftu naannoo keenyatti naannoo keessatti yoo jiraatan beeku mee himaa isaa maal jechuu barbaadeeti rakkoo qabaachuun kan ka'e beekamaadha. Rakkoo qabdu kanaas hin dhoofsine yeroo hedduu ni dubbatta. Rakkoo himtu kanaafis akka gargaaramtuuf karaa geemaatiinis ta'e geemni kun geema normaala baariyaala manaa osoo hin taane geema haajaati geema rakkootiin bira dhaabbadhaa kan jedhu bifa gargaarsaatiin dhagaan ture. Waan as gaafachuu barbaadu takkittiin eega fe'amasa hangana gahu taatee miidiyaa nama hangana turee fi namoota hedduu wajjin hariiroo qabu taatee osoo jirtu rakkoolee amma himtu kan hunda himtee guyyaa tokko. Abduu Seen achi jira, Asliin ni jira, Maayikiin fa'aa ni jiranii, Mubaarakii fa'aa wajjin faamiliidha. Maaliif jala hanga kana waliin qabdee mariisiftee waa'ee rakkoo keetii kanarratti waa'ee garee keetii kanarratti akka saahibaatti akka nama Oromoo tokkotti maaliif waliin qabdee mariisifte? Yoo geemallee ta'e ifirraa ka'anii nama isaan wajjin wal beekanii namatti dhiyaatanii naa ta'u inoo akka waan isaaniitti ilaa geema saahibaa tokko fiidoo waraabuu fi nama tokko tokko siin qaba qo'ee dabbaa akkanatti qo'ee. Naqabinni hin xumura dhiifama. Hin xumura waan fardii. Dubbatteetti maakiin dubbataniiru na eeguu jiran. Ijoolleen kaayiroo na eeguu jiran. Laalama qabdi laalama kaasuu deemu kun haasuma nuti haasumne kan hundaafuu goolabbiidha. Wanti takka yoo guduunfaan qabaanne bantii biraan deemtu waan ta'eef. Waan asi gaafachuu barbaade geemni akka saahibaatti nama normaalaa fiidoo waraabanii fi geemni rakkoo nama tokkoo katti dhiyaattu hubattee agartee fiidoo waraabduuf walatte akka waan keetitti ba'attee taqabdutti baaftee haqabduu fi kadandeessu fi yaamtee akka dirmatan goota. Yoo kana kanaan ta'e hanga angasiitti si wajjin maaliif wal mareettanii wal taatanii ittiin dhiibanne tokko lammaffaa immoo rakkataa hedduun gargaaraanis asliinis namoonni hedduun nama hedduudhaaf sagalee ni ta'an. Dhugumattuu rakkoo natti himtu kuni rakkoo akka namaatti rakkoo silaa rakkoo ja'amuudha malee rakkoo xiqqaa ja'amuu miti rakkichi akka namaatti rakkoo guddaadha. Namni si yoo rakkataa ni jira itti sokkee walii gal garuu kan keessatti rakkoodha baay'een isaa guddaadha rakkoodha kuni beekamaadha dubartiidha. Yoo gargaarsa illee ta'e wal yaamantanii maaliif hojjettanii dandeessan? Koos miidiyaadha miidiyaan isin torkaa qabaa piroomeeshinii adda addaa hojjettanii sagantaa guddaa fi bareedaa qopheessitanii yoo karaa akkaawuntiitiin baankiin ta'es gargaarsa bareedaa isaanii wajjin akkasii godhan maaliif hin gaafanne? Yoo geemaan ta'e yoo geema tokko fidan fiidoo waraabanii guyyaa geemaa gasti gubbaa ta'uudhaa mitiitii kan irratti hojjetamee keessaa namoota hedduun mariisifamee bakka kuftee tanaa akka kaatuu fi harka akkasii qabamuuf maaliif isaan wajjin wal mareettee hin hojjenne? Tokkoffaa humni ati qabdu humna miidiyaati. Humna miidiyaa qabdu kanaaf ammoo saahiboota hedduu qabda. Dhugumatti waan guddaa dalaguu dandeessa. Nama waggaa hedduu asirra ture taatee rakkoon hangana gahu kana baadhattee akkuma ijoollee daa'ima wayii akka nama dhugee dhufee boohee tokkotti boocha. Kan hunda asii bookisu rakkoodha. Garuu namni akkasitti hubachaa hin jiru. Kanaaf carraa karaalee lamaan asinjaa kana keessaa karaa kam itti yaaddee dadhabdi. Itti yaaddee milkooteerta. Yoottis yaaddee milkaa'uuttis milkaa'uu hin hafini gama fuulduraatti osoo isa kana yaaddee kan jiru anaaf akka dhaamsaati. Hedduu galatoomti. Toomii dhugaa keetii. Sigalee kuni dhugaa keetii silaa anatuun dubbatiinu
ናዎች ረከተኒሩ ጀርንስ ያለ ጊዜ ሀትከ የዱትስ ዋሁንደ ሂሜራ ኒቤከኒ ስላካ አቱነት ሚኒስ ዱባ ኮ ስላ መነ በነኒዩ ነያም ሲሰኒ ጎዱኒ ቀበኒ አማስ ሞማኪን ዱበቴ ጅርቲ አባን አብዲኒስ እንገደገስቲ ኮ ዱፈኒ ፊጠዱቲ ጉያ ሙራሳ ጊዜ ሲሀፉ ኑቲ መነ ከ ዱፍኔ አሲቲ ኑቲ ሀንገ ደንደኘ ሲብረድ አበና ነሚ ሲብረድ አበቹ በርባደሌ ሲብረድ አበታ እናም ናም ጀዳኒ ሀሳአኒሩ ነኤጉ ጅረን ሀረሌ ነጋፈተኒ ጅረኒ ሲገሌ እና ነኤጉ ጅረን ጀሬ ነኤጉ ጅረኒ መለ ሂንጨልስኔ ነኤጉ ጅረን ረኮነ ነበር ኦኬ ወምብሬዳ ላይ ወደ መነ ከሰቱ በዳገለተማ ሱንጅራና ዋንጋሪዳ አኒፍ ከመኺያኑ ከሰር ያኔ ሳታው ሰገለ ኺያኒ ሲዋኒ ሳን ጎደነረቲ ዋኒን እንደው ሲንገርጋራ ዱረት ራካሰነ ቤታ አን ኮፒ ደርሙንደቲ እንዱበተኒ ወርጋስቲራ ወርሴንታኒ ታርተን ጅርቱ ጆል እንደከሰኑ ገለጡማ ወርጋስቲራ ጅራኑ እንዱበተ ነው አጋ ጅርታ ደባን ሰገለኪ ጅራ ነማ ዱበቹ በርባዱ ጅራ አይሰማ ጅራ አለ እኔ ፍቅር ይሰማል። ሶሪ እኮ ብበዱ ኦኬ ሰገለኪ ጅርቲ ወሮኒ ኬሳና በሬሲተኒ ማ ባስተኒ ከንጀተኒ ቤካ እትዲስኒ አንስ ውጭሻን ቢካዝ ሀዱበቱ ኦፍ ኬሳ ሀባስቱ ሀዱበቱ በቃ እንቀቢና ጋፍሽን ነማ አረብሲቴ ነመጡቅጡ የስ ኒዳብሲስና ገሩ ጋፍሽን ኦፍ ኬሳ ዲቤ ኦፍ ኬሳ ቀብዱ ዱኮ ኔሺ ኬሰቲ ታኤ ጅሩ ከና መታፍ ጋፈ ኢብሲቱ ኢምዶርኪና ሀዱበቱ ወሮኒ ሚዩት ስንጎዴ ሚዩት ኬሳ ሲኒም ባሳገሩ ኢሞጂ ቦይቻ ሂነርኪና አናፍ የሞ ፈቲያ ቱኒ ቤክነሙ ነሜ ፈቲያ ሂንቤክ ሚዲያ ከነረት ሂንቤክ እንጅሩ ገሩ ነመ ሄዱቱ አነስ ኡጅሻስ ሙጋፈተኒ ጅሩ አከዱን ፋትዩ ጋፊናመ ደባል ሼ ጋፈቴ ሰና ኑቱ ጋፈተማ ጅራ ማሌፊ የሮስ ከን አከስ ጎቴ ጅርቲ አከሚት ቤክቱ አከሽን ጅባ እንጅሬ ማሊፍ አከስቱ ማሊፍ አከስታ ነምኒ ከኒና መኔቱ ሄዱማቴ ይገዝ እሽን ዋን ከኑ መዱጋ እሽን በክ እሽን ኬስ ደርባ ጅርቱ ከና ነምኒ ቤክኔፍ ዋን ፈቲያን አስረት ዱበት ቱፊ አካታንሽን ኢትብሲቱ ከነ ከነፋ ቤክቱ ማለይ ዋንት ዱበረት ዴማፊ ታአጅሩ ለፈረት ሞ ዋኔ አና ፍርጅሻን ሞ ቤክ ነው አድ it's a lot. She's going through a lot actually. Wahedu kesa darba jirti. Wahedu. Fatiha kana sirratti dufte yitu kolfitu bochu kana enarkina. Na amana wallahi.